Tattaquu jechuun Rabbi sodaadha. Istifhaamun bimaanal amri jedhan. Alaa tattaquun jechuun sa Rabbi sodaattanii isin keeysisiidha maali ajaju jiraa jedhan. Alaa tattaquun jechuun Rabbi sodaadha. Atadu'uuna jechuun sa isin ni yaammattaniihi. Ba'alan jechuun sanama jechuudha. Xaawota yaammattanii. Watadaruuna jechuun dhiiftanii. Ahsanal khaaliqiin. Ahsanal khaaliqiin jechuun isa akkaan uumaa beeku san. Ahsanal khaaliqiin jechuun irra bareedaa warra waa uumuu san. Afaala tabdiilii kana baabasaa irra dhiisuurra namni waa uumu tokkolleen hin jiru inuma. Ka waa uumuu danda'u Rabbuma khaaliqa qofaa gaarii warra silaa waa uumuu san jechuudha. Amma irra gaarii hoggaa jenne tasaanii sunis gaariidha jechuun nu dhufaa jedhan. Tanama silaa wahi uumna je'ee mokkoruu kun gaarii miti. Eeyyuwa. Irra gaarii jenneen fassarru afaala tafdiilii superlative degree gooneen dhiifnuu jedhan. Ahsan hoggaa jenne irra bareeda. Jarri kunis ni bareeda jechuun nu qabata. Bareedaa warra waa uumuu san jechuudha. Amma ka waa uumuutu jira odoon ta'in akka yaadaati warri footoo kaasu kun uumaa Rabbii sanii fakkeessu jira jechuudha. Saniifuu isa kana dhiiftaniiti isin waan ba'alii jedhamu tana gabbartanii jechuu. Jechi ba'alii jiru kun eessarraa dhufe dhiiroo? Huwa ismu sanamiin maqaa waan isaan gabbaranii sani jedhan. Waqiila jaami al-maliku maqaa mootichaati jedhan. Ba'aliin kun mooticha isaan qaban sani warri garii maal jedhan inumaa'u maqaa dubartiiti jedha. Dubartii isaan gabbaran takkaa jira sanirraa dhorkaa jira jedhan inni. Gariin ammoo atadu'uuna jechuun san yaammattaniihi ba'alan rabban jechuudha jedhan. Rabbii biraa yaammattaniihi watadaruuna dhiiftanii jechuudha. Ba'aliin hiikkaa rabban jedhu keessaa qabaa jedhan. Kun immoo loqoda warra Yamanii. Ba'alii rabbiin ba'ali jechuun loqoda warra Yamanii. Amma fakkeenyaaf abbaa manaatiinis ba'alii jedhan isaan. Akkasimi jarri keenya kunoo maal jedhan? Ba'al jedhanii achumarraa dhufte jechuudha wanti. Saniifuu sayyida jechuudha gooftaa jechuudha. Isa silaa isaan goofta jedhanii gabbaranii jira jechuudha. Atadu'uuna jechuun ni yaammattanii isa isin baalan taabota yaammattanii watadaruuna dhiiftanii ahsanal khaaliqiin irra bareedaa warra waa uumuu kana dhiiftanii Rabbii tokkicha uumaa bareechee uumuu beeku kana dhiiftaniiti taabota gabbartanii jeeni jedhan. Allaha ibselaa garagalee. Allaha jechuun Rabbi dhiiftanii. Allahan kun badalun min ahsanal khaaliqiin. Ahsanal khaaliqiin sanirraa badala goona. Badala kulliin min kulliin. Allaha jechuun Rabbi dhiiftanii. Rabbakum jechuun isa isin uume san. Wa rabba aabaa'ikum al-awwaliin jechuun Rabbi abboota isiniin duraatiis abboota keessan ka dursanii isa uume kana dhiiftanii jechuudha. Kana dhiiftaniiti ba'alii gabbartanii boo gabbaramuun qabu ba'aliin kun sirrii miti je'eenii lole jechuun ma Iliyaasiin sun gaa. Fakaddabuuhu isani kijibsiisan fa'innahum jechuun isaan sun lamuhdaruun ibidda keessa fidamoodha jedhan. Muhdar jechuun raawwanni beekamu jedhan Quraana keessatti azaaba seenuutu beekamaa jedhan baay'inaan. Lamuhdaruuna jechuun isaan sun fidamoodha. Azaaba seenuuf ta'an illaa ibaadallahi al-mukhlasiin jaa kun olaa inninu. Gabroota Rabbii qulqulleeffamoo malee hundi isaaniitu azaaba seenuu ta'an. Watarakna alayhi jechuun Iliyaasiif ni dhiifne ni hambifne fil aakhiriin warra boodaa keessatti salaamun jechuun nagayni haa jiraatu. Alaa Iliyaasiina Iliyaasiin irratti jechuudha. Logatun fi Iliyaasa jedhan. Iliyaasuma santu Iliyaasiinaas jedhama. Alaa Aaliyaasiina warri jee qara'utu jira jedhan. Aaliyaasiin maatii isaa jechuudha ree. Isuma sani Aaliyaasiinis jedhanii jedhan. Alaa Yaasiina kajuus jiran maasiisi. Gariin inumaa maal jee salaamuun nagayni haa jiraatu. Alaa Aaliyaasiin jechuun Aalii Yaasiin san Aalii Nabi Muhammad irratti jechuudha. Aalii Yaasiinaan asii kun Nabi Muhammadii fi Aalii isaati. Aboo kun haqarraa fagoodha je walumattuu hin dhiyaattu. Seenaan amma dubbiin ka deemu jirtu Iliyaasii wajji deemu jirtimma. Saniifuu shoorri guddaan bakka tana beekamu Nabi Muhammad jidduu tana fiduu mitimma. Nabi Muhammad asitti dubbachuutti hin jirru. Iliyaasiin jechuun Iliyaasuma santu Iliyaasiinis jedhama. Yaasiinis isumaatiitu ja'amaa ja'an. Yaasiin je'ee warri qara'uus jira jechuudha. Salaamun alaa Yaasiin ka ju'uus jira. Naam. Isuma sani jarri kun sadeenuu namuma tokko jechuudha. Maqaan sadeenuu tokkuma malee nama biraatiin fassaruu hin qabnuu ja'a. Innaa nuti kadhaalika akkanatti najil muhsiniin warra toltuu hojjetaniif galata galchina. Innahu inni sun min ibaadina almu'miniin. Gabrootan keenya kanu dhugoomse sanirraayi. Wa inna Luuxan nabiyyallaahi Luuxiis je laminal mursaliina warreen ergamanirraayi. Seenaa isaatis haa dubbannu jeema Rabbiin. Idh najjeeynaahu gaafa isa nagaya baafne san inninis ergamee ture. Wa ahlahu jechuun isaa fi warra isatti amanees ya. Ajma'iin jechuun hunduma isaaniitu. Isaa fi maatii isaatiis jechuudha. Ajma'iin cufuma isaaniitu nagaya gaafa baafne. Illaa ajuuzan jechuun isii dullattii san malee fil ghaabiriin warra hafe keessatti tan taate jechuudha. Haadha mana isaa isatti hin amanne, mushrika turte, shirkumaa wajjin isaa wajji turte jechuudha. Tun immoo azaaba san keessatti warreen hafe, ghaabiriina jechuun baaqiina jechuudha jan fil azaabi warra azaaba keessatti hafe yookiin yoo Ghaabiriin jechuun maadiin warra dabre jechuudha. Warra azaabaan gara daara aakhiraadhaa dabre keessatti isiin sun tataate san malee. Thumma dammarnaa jechuun eeganaa ni balleessine. Hayyeenii finnee alaakhariin jechuun ummattoota kaafirtoota haa lafarraa balleessine. Wa innakum jechuun isin yaa Araboota jeema Rabbiin gaa. Latamurruuna aleeyhim jechuun biyya isaanii san keessa ni dabartan. Musbihiin jechuun yeroo ganamaatii fi wabilleyli halkanillee keessa yaa'aa jirtan kunoo daldalaaf biyya Shaamitti ichi deemaa oolanii. Eeysa ture amma inni bakki inni gaafa san itti ergame Lubnaani jedhan amma. Bakka amma Libaanuus jedhamtu tana achitti ergamee ture jechuudha. Daldalaaf keessa deemaa jirtan afalaa taaqiluun jedhe. Afi duuba hanqana aqlii hin qabdanii isin? Isaanuma sanuu laaltanii, biyya isaan irraa dhuman san laaltanii maan amanne? Mallattooleen takka takkaas jirti. Bishaan ajaa'oo bishaan jaamu tokko kachiin bahes jira. Bakka isaan irraa badan san jechuudha. Saniifuu bahrun muntin. Dead Sea bakki jedhamtu garbi Dead Sea jedhamu achiini biyya isaanii san keessaan bahee jedhan. Saniifuu sun mallattoo isaan achirraa dhumuudhaati sanfaa laaltanii maaliif hin amannee kanatti ashooftan jeemma Rabbiin. Qureeshota baana nutis dhaqnaa bar biyyuma addunyaa tanarra jirtu eega taatetti daawwiif deemuu qabda jechuun maatummaanu. Wa inna Yuunusa jechuun nabiyyallaahi Yuunusis lamina al-mursaliin. Yuunus inni jaamu kun zannuuni isa suuraa biraa keessatti zannuuni jaamu. Isa qurxummiin liqimsite jechuudha. Wa inna Yuunusa nabiyyallaahi Yuunusiis laminal mursaliin warra ergamerraayi iz abaqa jechuun yeroo sokke san sokke yookiin deeme jechuudha. Ilal fulkil mashuhuuni gara markaba guutamaa ta'etti jayya. Gara doonii guutamaa ta'e dooniin isa dura safiinaan isa dura guutamtee jirti yan. Inni dhaqee boodarra yaabbate jechuudha. Maaliif deeme dhiiroo? Ummata isaatiin azaabaa isin dhufuu taa'a je'eeti. Azaabni sun yeroo inni je'en sanitti dhufuu dide yan. Dhugaari Rabbi yeroo fedhe azaaba buusa. Saniifuu azaabni kun maa tura eegasiifuu. Maal ta'eeti nuti hamtuu isarran finnuu yaadeeti. Ka'ee biyyaa ba'ee jedhan huccuu harkan maratee bakka biyyumaan akkana ta'e sana keessan taa'u biyya uummanni na kiyyibsee sana keessan taa'u je'ee ba'ee saniifuu biyya alaatiin baa je'ee doonii yaabbate jechuudha. Doonii hoggaa yaabbatu dooniin deemuu ni didde. Gabricha gooftaa jalaa sokkee jira isin keessa. Dooniin tun durattumaa xabiumattuu hoggaa namni badii hojjete jiru hin deemtu baasaa is keessaa je'ee jedhan amma. Warri silaa doonii san oofu akkasitti hixaa buusan amma gaa. Hixaa carraa hoggaa baasan carraan kanuma isaatiitu bahaa jedhan. Bakka gabrichi gooftaa jalaa sokke anaa badii qaba niin bu'a jedhee akkasitti inni bu'ee fasaahama jechuun kunoo inni nutti jira gaa. Fasaahama jechuun hixaa ni baafate yookiin carraa ni buufate fakaana jechuun ni ta'e inni. Minal mudahadiin warreen injifatamerraa ta'e jechuudha. Carraan kasaa ba'ee ka darbamu isa ta'e isarra buute dubbiini. Faltaqamahu luuxu jechuun qurxummiin isa ni liqimsee wa huwa muliimun. Haala inni komatamaa ta'een jechuudha. Yaani huwa aatin bimaa yulaamu aleyyan. Waan ittiin komatamu hojjetee jechuudha. Muliim jechuun komatamaa, zigaalamaa jechuudha. Rabbummaanuu isa komateera. Maaliif deemaa dilana obsa dhabee jechuudha barammaa. Obsa dhabee deeme. Falawlaa annahu kaana jechuun odoo inni kun ta'uu baate, minal musabbihiina, warra nu qulqulleessurraa odoo ta'uu baate je. Warra subhaanallah heddummeessurraa odoo ta'uu baate, lalabisaan silaanii ta'a. Fi baxnii, garaa qurxummii isaa san keessa, ilaa yawmi yub'athuun, hanqa guyyaa kaafamaniitti ni taa'a. Edaanuu ibaadaa qabaachuun musiibaa takka takka namarraa deebifte jechuudha. Tasbiya, zikrii heddummeessuun tanaaf gaari. Rabbiin wanni waan kana fideef kan nama kashlabbeen jaalatu jechuudha. Kashlabbummaan hojii dhiisanii taa'uun hin barbaachisuudha bakka. Namni yeroon itti dheerattu namuma masluufa kashlabbeedha malee, yeroon hundi zikriidhaan yoo qabamte bakka gaarii ta'uu qabdi jechuudha. Fanabadnaahu, isa ni darbine, bil'araa'i jechuun dirreetti darbine, bakka mukni hin jirre, bakka wanni takka hin magarreetti darbine. Wahuwa saqiimun jechuun haala dhukkubsataa ta'een jechuudha. Ammalaa garaa qurxummii keessa ture, bultii 40 taa'e warri jiru jira, 20 kajuu jira, bultii 3 kajuu jira, torbaan tokko kajuu jira, sa'aa takka kajuus jira, Allahu alam ji irraa gali atimma. Hanqa taa'e imma Rabbiin nutti hin himne, garuu immoo inni dhukkubsateera amma. Wani nuu gale imma wahuwa saqiim. Amma duuba Rabbiin dirree darbee jechuu mire, ayata biraa keessatti immoo maal jedha? Ayata biraa keessatti walowlaa an tadaarakahu ni'matun min rabbihi lanubidha bil araa'i wa huwa madhmuum jedha. Eeyyuwa. Odoo ni'maan Rabbii sun, rahmanni teenya sun isa dhaqqabuu baatte, lanubidhaan, inni kun ni darbama, bil araa'i, dirreetti darbama, wa huwa madhmuum, arrabsamaa haala ta'een darbama. Aha, amma dirree darbamuu isaa dhabamsiisutti hin jiruu jedhan asumattuu. Maali malee, arrabsamee arrabaa wajji darbamuu san dhabamsiisu jira malee, amma inni arrabsama haala ta'een hin darbamneedha bakka. Saniifuu wahuwa saqiim, dhukkubsataa haala ta'een darbame immoo inni. Muliim jechuun komatamaa jechuudha. Ni komatame malee hin arrabsamneedha mala. Ayata san keessa wanni dhabamsiisu jiru arrabsamuu dhabuu isaati. Garuu immoo komatamee jira. Ayata lamaan akkitti waliif fayyifnu akkas jedhaniin amma. Wahuwa mazmuumii sanii wanni dhabamsiisu jiru amma. Asitti darbamuun isaa jira. Fanabaznaahu bil araayya, kunoo dirreetti margin jiru maal godheef duuba Rabbiin? Amma qaamni isaa kun hundi luqqa'ee turee jedhan. Amma hoggaa dirreetti darbamuree, waambatnaa aleeyhi, isaaf ni magarsine. Aleehin kun lahu jechuudha jedhan. Aleehin takkaa isi indahu jennee fassaruu qabnaa jedhan. Munni namarraan hin mayru, isumarraan qaama isaarraan mayree jechuu miti magaa. Isa gubbatti, isa cina magarsineeti isa gubbaa qabneef deema. Waambatnaa aleehi jechuun isaaf ni magarsine. Shajaratan jechuun muka min yaqxiin, buqqe gayo jedhamu jechuudha. Muka buqqee jedhamu. Yaqxiiniin kun maali jedhan? Mukuma lafarra saaru ka ol dhaabbachuu hin dandeenye jedhaniin. Maal fa'a yoo jenne, wooma akka buqqee tana jechuudha. Buqqee beektaniin isaa bishaan faatti dhugan sana. Maal jettaniin isin? Dubbaadha. Dubbaan ta nyaatanii miree. Haya, akka fedhellee haa ta'u, walumaa galattuu tiitichi imma baala siidhaa san irran qubatu inumaa. Wanni Rabbiin kana gubban magarseef akka tiitichi isa hin nyaanne jechuufi, akka tiitichi raammootti hin dhalle jechuuf kana Rabbiin gubbaarraan magarse. Waarsalnaahu, isan ergine, ilaa mi'ati alfin, gara nama 100,000ti ergine, oo yaziiduun, oo intu maanaa baliiti, bal yaziiduuna je, 100,000rallee ni caalan, ni ida'aman jechuudha. 20,000tiitu afaan jira warri jiru jira, hanqa jiru Allahu aalam, Rabbumaa beeka. Fa'aamanuu jechuun isatti ni amanan eega deebi'e. Famatta'anaahum jechuun isaan ni qananiifne, ilaa hiinin, hanqa jiruu isaaniitti qananiifnee jiraachifne. Amma duuba ergamuun isaa kun duraan ergame moo eega qurxummiin liqimsitee gale booda ergame tajuu irratti wal dhaba qaban ammaasiif. Kun immoo durumaanuu sababaan itti biyyaa bahe ergamaa waan ta'eef uummanni isa kijibsiisee ka'ee kutee bar. Saniifuu duraan ergamee jira. Eeganaas akkasumatti uummatuma sanitti deebi'e. Eegan ammoo uummanni baay'atee nama 100,000 qofa odoo hin ta'in achirrallee dabalameefi jechuudha. Fastaftihim jechuun jara kana gaafadhu. Ali rabbikal banaatu, Rabbii keetiif hayyee dubraatiitu jiraahi, walahumul banuuna, kan isaaniif ilmaan dhiiraa jiran. Amma duuba Rabbiin if godda'ee miiree bakka kanatti ilmaan dubraa fudhatee ka dhiiraa qofa isaanii kennuu tanaan jechuudha. Akka yaada isaaniitti jechuudha baramma. Tilka idan qismatun diizaa jee bakka biraatti, yokkana taate hirmaata isii keessatti haqni hojjetaminii hirmaanni kun irra deebi'amuu qaba jechuudha bakka. Saniifuu umma isaanii loluufi bar ali rabbi malaayikaan dubra Rabbiiti waan jedhaniif, Rabbiin ilmaan dubraa qabaa kunoo malaayikaa jedhan. Am khalaqnal malaayikata jechuun sa nuti malaayikaa ni uumneehi jeemmaas Rabbiin isaanuma kijibsiisuuf inaasan jechuun dubra uumneehi wahum shaahiduun isaanii nu bira jiru. Nu dubra uumee arkammoo isaan maalirraa kana jechuu dandayanii. Na'am tuniis waan biraati. Alaa jechuun dhagayaa je innahum jarri kun min ifkiim kijibuma isaaniitiin la yaquuluunaan akkana je'an malee hunu maal waladallahu Rabbiin ilma arkate je'an malee wa innahum lakaadibuunaan isaan ni kijiban. Waladallahu jechuun Rabbiin ni da'e ilmoo qabaa je'an. Kuni kijiba isaaniiti. Asxafal banaati duuba eegasiifuu dubra filateeti. Alal baniin dhiirarra duuba dubra filateedha eegasiifuu haa ni qaba. Akka isaan je'an sanii yoo fudhannellee ni qaba yoo jenne maaliif dubra keessaa filatere? Maa lakum keyfa taakumuun je ajaa'ibimmaa kee garagalee dinqisiifannaa agarsiisa maaluma taatan keyfa taakumuun kanuma akka hunda murteessa yaa obboleessoo akkamin namni aqlii qabu haasawa akkanaa haasawa moo isin matumaa hin qabdan sa jeen afalaa tadakkaruun gorfamtan moo hin gorfamtan boo haasawa akkanaa kanarraa jee am lakum jechuun moo isiniif ni jira amma dhugatti sulxaanun mubiin jechuun ragaan dirree taa'u ragaatti qabdu jecha jettan kana hin qaban. Fa'atuu jechuun koottaa bi kitaabikum kitaabuma keessan saniin koottaa in kuntum saadiqiin. Yoo warra dhugaa dubbatu taatan mee kitaabuma akkana jiru tokko naf fidaa je. Wajaaluu ni godhan beeynahu jidduu rabbiitii fi wabeynal jinnati jidduu malaayikaatti nasaban jechuun soddummaa godhan. Inumaa'uu rabbii fi malaayikaan wali sodda. Yookiin yoo beeynahu jidduu rabbiitii fi wabeynal jinnati jidduu jinniitti nasaban jechuun soddummaa godhan. Rabbiin jinni irraa fuudheeti akkasitti malaayikota irraa horee ja'anii jechuun maqaa jarri waynuma kijiba uummanni. Walaqad alimatil jinnatu malaayikaan ifiifuu beeytee jirti. Innahum lamuhdaruun jarri kun ibidda akka seenuu taa'an muhdaruunaa warra azaaba seenu jenne laa duraanuu. Innahum isaan kun lamuhdaruun kaafirtoonni malaayikaan dubra rabbiiti ji'u kun warri kas jee sun eenyu dhiiroo. Yee Qureeshii jara Qureeshii waan akkasii haasawaa jedhan. Saniifuu innahum lamuhdaruunaan isaan kun ibidda dhaquu ta'anii malaayikonni nu beekee jira. Subhaanallahi Rabbiin qulqullaa'e ammaa yasifuuna. Waan isaan dubbatan sanirraa Rabbiin ilmoo qaba. Ilmoo keessallee maasis ilmaan dubraa qaba. Waan jedhan kanarraa Rabbiin qulqullaa'eera. Illaa ibaadallahi almukhlasiin. Gabroota Rabbii qulqulleeffamu malee hundi isaanii ibidda dhaquu ta'an. فإنكم جتون إسني وما تعبدون واني إسن جبرتن كن ما أنتم عليه بفاتنين ربي رانا مجلسون دنديسا. أنا قال قال بريد تجانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون.